Hello nageenya har'a jaalala waaqayyo hunduma keessanii faa baay'ee obbolota koo fayyaa nagaa keessan jirtu hundumti keessanuu nama mul'adha miti. Obboleettiin keessan nagaa kootii waaqayyoodhaaf galanni guddaan haa ta'u kam jirtu fayyaa keessanii siniin jedha. Baga jiraattanii baga guyyaa sanbataa irraa geessan hundumti keessanituu siniin jecha. Sinan jaalladha bakka jirtanitti fayyaa ta'a. Maal jechuu kan kaajiru beektu waxiin hojjenneera. Isa isinitti machuun dhufe otoo hin taane soorsaa mucuu godhee arrabsuu dhufe. Maaliif naan jedha waldaa oleen dhufe ani meeshaa kanarraa kaasiitii mana qulqulleessiitii laala qalbii goddotte bishaan naquu dhaqaa. Meeshaa kanarraa kaasii mana qulqulleessine eegii dhiqi meeshaa mana keessa jira miti qodaan itti nyaata naamin hojjetame yookaan qodaan itti gadi meeshaan gababbaafnee nu jira miti dhiqii mana bareechine eegee dhenin deebi. Algaa bichaa hafe kursi nyaanne deeme gani biraa ganam. Akkanatti taa'ee na eegee jechuudha meeshaa sun. Amma balaan itti buusamu isinitti agarsiisa balaa. Amma balaan itti buusa isiniin jeejuma keessan duratti baga jiraattanii isinis baga har'a geessanii sinan jaalladha. Ani immoo waan inni hojjechuu qaba talbaa fiffitoon hojjechuu bane. Watii xiqqashuu tokko jira. Misaadhaan famiti amma waamee tana qabsatan silkiidhaan waamee nagartu qofa. Jechuun kootu misaa nyaadhu dhee waama ala jira. Jireenya dhufu waaqayyo linaaf haadhisu garuu waldaan fee amma nagaa fayyaa keessanii jirtu mul'attu. Natti dhufee doon biraankiin godha jedhee sil'aan nan arrabsaafanii meeshaa biraankiidhaan jiranii booda meeshaa doon dhiqinne eegalaala waldaa oleen dhufaa. Meeshaa dhiqanii lafa haadha godhee deeme maal rakkatti sii ta'a dhugaa foon haadha koo amma siin godhu taanaan agarta ammallee haasa siqi. Kanaafuu irratti an hojjedha doon jechaa jiru dhufe waan an hojjedhu immoo ammasumaan laalaatii haasaa hojjumaan. nagaa keessanii jirtu fayyaadhaa jirtu nagaadha akkamii dhugumaan muddabeetan hojiidhumaa ba'e malee sedhaan. Namni qayyuudha. Taati tokkotti mudamtee jira baatee. Naaf rakkoon qabu. Taati tokkotti mudamtee jira baatee jedhe. Taati tokko miti anan Sa'aatii tokkotti mana baate. An lamatti ba'e sa'aatii tokkotti baatan na kamana hojii sana dhetta. Sa'aatii tokko ati lamatti baate immoo akkan Saada mi'a dhixxeerfoonaa akka bishaan kana gannaqxe. Sa'aatiin akkana deebisaan. Amma sim deebee miti hin dabattabiin. Dhuguma siin jechaara amma argite miti kaameraa yaada si dhoksuu miti. Foonaa dhaqoo meeshaa dhixxee bishaan kana gannaqxee mana qulqulleessitee yoo dadhabde kun ikkoo yeroo dhawatti sii deebise fagootti nan eegi. Geeta yeroo dhawatti sii deebise fagootti nan eegi. Dhugaa waaqayyo maal rakkatte amma dubbadhu waan barbaadde kunoo koomentii ganamaatti dubbistee deebisiif. Kanaaf akkasii yaa jara keenya isin nagaadha miti fayyaa jirtu baga jiraattanii baga irra geechanii isin jedhaa baga fayyaa taatanii sa'aatiin bisaa dabarsite kun ofiisiitii lolti garma jira. Bisaa dabarsite sa'aatii meeqa torba hin taane. Torbaan meeqa? Sirumaa moo? Torbaa fi digdama. Kanaaf meeshaan dhiqin baatee doo mana qulqulleessee bishaan isaallee doo gannaqii isaallee qalladii nama dhugaa humna gara buta saana amma waan siilaa dhusee agarsiisa amma bukoo nyaataaf buta saana bishaatti dhiqu. Daafi asirraan qabii. Yoo argaa jiran. Argaa isa kamera hojii kee dhugaa waaqayyoo madannaa kan hojjedhee fiddeen xarabbeessaa irra godhamee kan taa'ee eegumsaa yookaan irbaata. Hojii kee daraa meeshaalee inni nama furii deemee jechaa ta'u. Qaanuu dubbataa. Siya fanatti fakkaatiin man sii godha dhugaa waaqayyoo siin deebisu taana waan ati godhe barreen cufina ture kuna. Wayimmaa biraatillee ibsitu fida. Amma kana nyaatta kunoo ilaali bitbitii qaaraa keessa bu'u nyaatta. Nyaadhu. Nara bakkii isin karaddas. Nyaadhu. Isin karadda koomintii mucayyoo deebisiif. Koomintii kamii? Dhuftuun keen oolleeti. Koomintii kana dubbifte. Sirriidhuma sila barreeffamni. Sirriidhuma jette. Kuma dhibba jaan argamaadha. Kuma dhibba jaan argamaayi koomintii dubbisaa ittee jirti eessa iddoo kamii dannati kuma dhibba jaan kan kaartaa qabuun bitamaan jesi miti. Natu jedhee. Lafa duwwaa kan taanan ni argama. Ni argama kaajii agarasii kecha. Ergitanya moo afaan Oromootiin dubbata argitanyaa kilfa godhi.
Oromiffaan si gaafatte. Fi sagaleetti dabale immoo qamiin qursii nyaattee baatee maal botaa jirta? hojii keeti gaa simiti hawwatee hojjetee na eegi. Waan mana jiru waan deebitee jettee eeguu dadhabdeeni. Inni argamaa jedhaman gaa. Waan dhugaatee bichaatti waan ofii kee wayin nageesse wayin nama gurguruuf jiroo ta'e wayin barbaadamee amma argamoo ta'e. Barbaadameeti gaa akkanatti fakkeenyaan duraanan gaafadhee anan duraan gaafadheen isinitti hime lammataa immoo irra deebi'ee barbaadamuu naaf barbaadamuu nan barbaada kan jettu taane irra deebi'ee. Argitee akkatti kaameraa anaan na bareechisiin lafas fakkeessa achi keessa lafa. Odoo waan gaarii hojjette argitee hin diimataa akka kootti waan gaariin gootu. Waan gaariin gootu. Akka waan gaariin hojjettu namni misaa hojjetee nama eegannaa karaa deemee gala. Amma baxabaxaa kana nyaadhaan. Baxabaxaan maal godha reesee jireenyumatu baxabaxaa ta'e. Jireenyuma bara kanaati. Amma deebisaa firtaa komiti mucayyoo seera. Kanaaf akkasii kan na gaafatte. Na gaafatte hin jedhin sanuu na gaafatte kan nu gaafatte waliini. Na gaafatte. Nu gaafatte. Kanaaf gaafadhe sitti maa. Gaafadhe attaarreetan. Hin barbaadda yoo ta'e obboleetti gaafatee bakka ati barbaadde naannaa kamitti argama kanatti kuma dhibba jaan jettee immoo naannaan isaa sabbataadha achitti. Sabbataarra tiraanspoortii birrii meeqaa deemsisa? Birrii 40dha. Tiraanspoortii birrii 40 sabbataarra. Kana nyaattaa malaafsa. Kana nyaadha. Hara bakka bayi gagai. Kanaafuu sabbataarra birrii 40 tiraanspoortii birrii 40 deemsisee in argama jechuudha. Kan kaartaa qabus haa ta'u kan kaartaa hin qabnellee yoo bituu sodaatte malee kan kaartaa qabus haa ta'u kan hin qabnes amma kuma dhibba jaatti in argama. Kan kaartaa qabu lafa bichaa jechuudha kaareen dhibbi lamaan argama dheeyyaadha miti. Akkasuma. Akkootti mikaasii lafa gaafate seera. Kanaaf akkasii. Mooqamiini. In argama. Asa imaanna laaltaa. Jechuun. Maaloo dhadhee midhaan hin faffataara. Indee. Bishaan hin faffatanii nyaatanii. Satoo bishaan labbisan har'a argeeyyaa rageeyye. Hojii keetti geeta maa hojii jettee hin eegi. Maa mana qulqulleessitee hin eegi. Kanaaf Illeen beelofne waldaa daabboo nyaadhee buna shinii tokko dhuggee dhufe. Maaramii. Dhugaa waaqa eebbaa kwaarii soorsaa faatu jira. Kanaaf Uffata bitatanii. Na irraa fadhe koodhe. Qalbii maaltu si keessa rarree gaafa beeksisaa. Kanaaf akkasii. Hin bitattaa. Hin bitattaa. Dubbisi yoo barbaadde lakkoofsi bilbila keenyaa achirra sin jira ammas sitti mudandeenyaa duwwaa sagal 34 44 58 87. Heloo jettu karaa himoo heloo jettu karaa wasaappii sagalees keessu banaadhaan sin jedha yuutuubii silkiini laayikii godhaa yuutuubii kana eebbifamaa. Laayikii godhaa. Wanti geessan gaariidha. Baay'ee nu jajjabeessaa jirtu immoo galata nu biraa qabdu. Warra faffatoo hawwatanis kottaa irra faffatoo talbaa nyaadhaa. Faffatoo bishaanii. Deem talbaadha bishaan maali? Amma harka gadhuuti amma. Kanaadha. Amma walitti deebinutti fayyaa nu ta'a nagaa nu ta'a. Walitti deebinutti. Egaa amma inni nutti. Ammaa ofitti hin qabiin ammaa goote ofitti nama gammachiisan. Qo'achi waan gaarii hojjette maal eegi deeman cinarraa. Sinkiisaanu. Kaanuu boru nan hojjedha. Har'a daandarra kan darbe boriif naa ta'a. Haqa araaramne boru nan hojjedhaa fi meeshaan nan dhiqaa mana nan qulqulleessaa. Bishaan boqotuu shakkee gadhu. Dhiistanitti hire? Dhiise jedhi akka Amma sin gargaara shi? akka keen ta'uu ishee dhiise. Saamuna achi laala. Fotorogi baalagee. Gartanii ijaarsi waan naa ta'u. Dubbadhu? Nan dubbadha foon haadha kumaa naa jette. Akka inni jedhe isinitti naan dubbadha maa jette akka jedhe. Biyya keenyatti jecha wayii jedhama. Erga sodaadde maa dubbatte hin dubbadhu ishee dhiise. Harka gadda dafesh. Kottaa teessumarra nyaadhaa faffatoo firfirii intini nyaatanii beektu talba. Har'a fitfitii talbaan hojjedhee waxii isaan naan hojjedhe agartaniittu. Har'a jaarsukkaan odumaan hojjetiin na eege. Jaarsukkaan jedhin kaayi. Jaarsa malee malee jaarsukkaa jechuun abbaa manaa jechuudha waan biraa miti. Jechuun waan biraa miti. Sidheetan wali kan jedhe gidduutti. Kan nadha wana kan nuufu kan reeba mana kan nuufu si jedhe jiru akka itti sana. Kan reeba mana. Poolisiin turkutee naanii poolisiin ciniinnatee narra rukuta gaafa jiboon. Kottaa ammuma nyaatama kanaaf nama akka fuudhaan jiru immoo komintii irratti na rabsiina. Nyaata qaama fitfitii gee. Muttuma kan hojjedhe argite. Galateeffadha.
galanni siifata gooftaa koo nyaata kan eebbisi nyaanne ofii naqee fakka dhaaban maqaa Yesuus name. Ameen kottaa nyaadhaa misaa. Kottaa nyaadhaa jara keenya misaan kun qaqqabee. Sanbataa kun akkatti wal dara galanii jira beewatiin kan nama barbaadde nyaattas. Jechuun baabee gubbee kanaafisoo bishaanii jedhanii. Akkam mi'a gogidda qaba. Waan mi'aan foon ala qaba. Waayee. Kan maxaraga kan olee muka qabdaamu. Maxaraga maali? Kan muka. Kottaa sin gushina. Hoo. Hoo akka keen ta'u. Koo bareechisi gush hoo. Asii jedha kaasii gamaanii. Asitti of laaluu fi. Ayyee na nyaatta. Jaballe jiran tal. Mu nyaatta jabaa. Qalal mi'aa. Laafis ofiif hojjettee ture namni hojjete waamee qayyetta. Wabbata deebbattee rakkoo ga'u. Ishii. Harka hojjine cireentee ol. Hojjeta adda antiniidhaan nyaadhaa isinis hin beektu. Duqeeti bukeessa maxaba shaarratti toshaati. Talbaan kun achumaa dhufe waan sin garramu dhugaa. Talbaa bitaa hin jira hin beektu. Qaaraan mana madaamii hin jira, ashaboon hin jira. Shunkurtiin hin jira. Faffataa nyaadhaa akkatti. Ruutiin makicha nyaadhaa sin gana kana maal? Lafa akkatti nyaadhaa dhugaa. Kun qaara shunkurtii waan minyaa. Kana nama daaqoodhaaf affaate goote coocittiidhaaf fatafatu kana biyya keenya. Fidi garga akka ta'e nyaattuu jirma. Irraa nyaattu akka deemtee. Waan hojjette nyaadhu maal hojjettee nan eegin biddeen waxii hin jiraa miti mana minaa waan hojjetamu. Maal hojjedhoom jette ganam? Kan hojjedhade meeshaa dhiqanan jedhee humni hin eegin. Bishaan manaallee qoshaashaan daffaane. Akkuma jette guuttatte maa? Maal godhan egaa namni tana walitti nuu kenne Maal? jiru tana walitti nuu kenne diimatu. Asii kaamelatti mul'ataa jirtu. Ina wiinaa kaa jedhaa kaa fuffatoo. Isiniif immoo beeqilaan isiniif uffata yoo dhuftan. Akki amma torbee kanaan booda xoomini ni kataa fooniin hojjennee isin ilaanne. Foon faa isiniif uffataan amma garuu fiffitii talbaan nyaadhaa jedhee amma maan irraa fudhatte. Eshi maa rakkattee godhe. Godhi yeroo dhiyootti si deebisa. Akkasin hawwataan illee bee maana kaanis ta'e amma yeroo mee dhugaa dhiqaa dura. Eshi. Akka hin ta'u. Akka hin ta'u jedhee afaan biraan nageeche. Atoo akkasin hawwataan illee beenna. Hin hawwiina. Maamoti isiniifis guyyaan tokko hin dhufaa jedha. Biddeen jechuudha waan biraa illee miti. Maal biddeen bichaadha waan biraas jira. Waan biraa waantu jira. Sadeedammaa itti dubbadhaa hoo deddeemma. Ixaan iddoo jedhanii nyaadha itti nyaadhi nyaadhu. Kan da'u. Akkanitti dhaamsinee kan egaa kun faffatoo laafisoo doo yeroo mi'aatti naqee doonniisi. Laafisoo tamiti erga dhalattee yaattee mitti warqee sidaaniitu. Dhugaa. Laafisoo biyyaanii. Nyaatee amma buna dhuguuf jechuudha amma argite. Soor wanti isa naafatame maaloo. Alattaan kan ergee dhadhaan ni baane malaalaa. Taayi. Oh, cuma gara-gara bukisan kaayee. Abeet bunni illee daffee. Abeet kottaa bunallee dhugaa. Egaa akkasuma jedhaniituma kanuma qaxana jedhaniituma ayyaanni dhufaa jira. Harka gadhiisi yaada keeti banna gashi. Irraa fuudhi. Fayyaan qabdi moo kun ijoon? Nama dhibuuf fayyaa nama dhowwamu biyya keessanii. Maraatte mutu biyya.
Hojii bobba'am hojii nan baate mudda marta miti kayyoo eegnoo kan qoe obila kalaqee obila tulalladhu amma tura gubdeesi kuwaan taa'e deebanne waan tokko na xuquun hin danda'amu kun qixaatee hojii mana kana dura jetin na hedde taa'e waan basuun hin danda'amu taa'e dhaabadhu naabadhu ka'iin ka'edha ishi Tokki. akka inni kan jiru lama inde Sinnaadha. caammaadha firaa xardaayi hin turre jedhas Maal godhaa jirtaa? waan godhaa jiru kun agarte Waa fayyaa qabda moo fayyaa waan hin qabu nutti bakka hojiitti hambaabe? akkanaayi Hojii naaf hotte? hojii itti erga baate hojii hojjettee waan hin eegirre waan dagashee baatee dhiifattee eege waan hin eegu waliin sigaa qoyi Amma wanta qabdi dho'e. caammas kan ishee shi dhugaati Tokki. abal dhugaachuu waan tokko miti deemaa boosa qabacha harka kee buna nuu buusate maadhaa buna nuu buusii harka kee Sinnaan argine sitti mira. na dhooftas harka kee jika waliin siima qoy waliin sigaa maraatee dee Ada binatang aku tuh kan maal fakkaata kuni qixaaxii ati waxii hojjechuu didde tokko lamanni immoo Tumaara abbaa kun godha ijoollee. Sii baka. Sii baka. Sii baka. harkaan hojjetin harkaan sararti terawarra dah terawarra Mana mana. biar aku Cek lagi. Kudu fiti. Numan godheef agartanii qixaatii numan godheef laala dhadhaa amma dirmee amma firaa dhiqaadha laala quufa safoon haadha koo laala argitanii soorta gammachuu akkamitti dhagaame dhadhaa dibachuu keettar asi kee adurraa xiqqoo dubbadhume yaal daafika Maa gammachuu hedduu hin qabu. akkoo sagaleetti daba deefe waa dubbadha maasitti dhagaame hin gammanne dhadhaa amma si dibee sagandi keetti dhiqachuu keetti agartanii quufaan hin dhuufaadhaan ilaala akkatti quufee hirkatu dhadhaafirra argitanii as ilaalatti kolfa kanattan godhe kunoo nafe fuudha hoo bunyaatti sii diba anatti booda naxxa gammachuu sitti dhagaame ibsa dhumeeti Gadda sitti dhagaame moo gammachuu? qoqqool jedhii dhadhaati sakandii keessatti ofirraa dhiqxaa deema bite akkam quuftee Davi dubbadhu aduun natti ta'an jiru asiki soorta akka duudhaa hin ta'in kaayin dubbadhu ka gammachuu sitti dhagaame yoo mul'atta ta'e Ayee gammachuu natti dhagaame hundoo akkatti mataa koo na jiise. dhadhaa dibatee laala sakandii keessatti ofirraa dhiqaa akkanatti salphisee argitanii bunallee hankaasken gadi kaachise jechuudha alatti baga sii godhe foon haadha koo Gammachuu guddaan natti dhagaame. amma dubbadhu Sinillee bakka gammaddanii yookaan. akkatti dhadhaa dibatee argitanii ina artuu kolfitaayi kolfitaayi dhadhaa dibate kanan bisaa korraa kan naqe Ciao ciao fayyaa. Viidiyoon biraa walitti deebiidhaan nagaan tura eebbifamaa.